أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ربين كان جل جلاله وعظم سلطانه وأنه برباتشسو nama guyyaa qiyaamaa nagayaan bahu waytanuu himu suuraa tana, suuraa Walcasrii jedhamtu, suuraa zaatti isii gabaabdu'u, tawanni isiin if keessaa qabdu bal'oodha, ta adoo garteetiniin makluuqaata kanatti Rabbiin suuraa tana malee suuraa biraa buusuu dhabe isaanii geettu. Jalqaba isiitti kakuun jala qabe Rabbiin jalla wacalaa, yaquulu: والعصر, zamanaan kakadhee jedha Rabbiin, yookaan salaatuma casriitiin. Rabbiin kenna jalla jalaaluhu wacazuma sulxaanuhu waan fedheen kakata, makluuqaata isaarraa waan fedheen. Nu ammoo isa malee ka biraatiin kakatuu hin dandeenyu. Ka biraatiin kakatuun shirki jedhama. Makluuqaan kakatuun, من كان حالفا فلا يحلف إلا بالله. Rasuulli عليه الصلاة والسلام, namni kakataa tahe Allahu malee ka biraatiin akkan kakan jedhan. Rabbiin kenna ammoo waan fedheen kakata, waan nu garruuf kan nun garreelleen, بما تبصرون وما لا تبصرون, akka jedhe Allahun jalla wacalaa. Duuba jalqaba suuraa tanaatti zamanaan kakate Rabbiin, ka hawaadisni wanni marri keessa argamtu, yookaa salaata asriitiin. Wanni Rabbiin irra kakatu ka duubaan itti aanu kana. Rabbiin kun bara doo kakatuu baatee akkanumaanuu waa dubbate dhuga oonfamaadha. Inni dubbiin tun jajjaba ta'uudhaaf duuba kakuun jala qabe. والعصر, zamanaan kakadhe yookaan salaata asriitiini. Hayyee, maal irra kakatta yaa Rabbii keenna? Maal himuuf deemta? إن الإنسان, namni, wanni nama jedhamu hundi, لفي خسر, hongoo keessa jiranii jedhe Rabbiin. Nama yoo jedhamu as keessa tokkon bahu. Walit qabee akkasit dubbatee, إن الإنسان لفي خسر jedhe, إلا الذين آمنوا, warra dhuga oomse male. Waan dhuga oomsuun dirqama ta'u, waan itti amanuun dirqama waajib tahutti warra amane male, kun hongoo keessa jiraa jedhe Rabbiin jalla wacalaa. Wanni itti amanuu waajiba tahu maalisi? Maalitti amanan? إلا الذين آمنوا, أن تؤمن بالله, Allahu jireenya isa, tokkochummaa isaa, dandeettii isaa, akka inni natti amanaa jedhetti isatti amanu. أن تؤمن بالله وملائكته, malaayikota isaatti amanu. Wanni itti amanan kana, makluuqaata uumamtoota malaayikota jedhamantu jira, ka garteetinin cibaadaa Rabbiin addaan qoodeef, ka waytamara Rabbi gabbaru irraa, Allahu gabbaru irraa hafuuran baafan, ka diliin cubbuun wahii irraan argamne, Rabbii keenna tole jedhuu male jalla jalaaluhu wacazuma sulxaanu. Isaanitti amanu, أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه, kitaabota isaatti amanu. Waan kitaabota jedhamu ka Allahuun buuse hundattuu kitaabonni sun kalaama isaa, dubbii isaa, haasawa isaa tahu amannee jedhanii itti amanu. Ka itti dalaynu ammoo keenna kana jechuu, Qur'aana. Eegana hiikoo Qur'aanaa, hadiisa ka itti dalaynu kaannin ittuma amanna. Waan kitaaba tahe ka Rabbiin buuse hundattuu amanne jenna. Ka Rabbi buuse, ka amma dhiirti fedhii ifii galchitee akka ifii feetu katabdee harkaa qabdu kana adoon ta'in, ka Rabbi buuse jechu. إلا الذين آمنوا, iimaanni kan أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله, ergamtoota Rabbii kullitti amanu. لا نفرق بين أحد منهم, ka kun keennaa itti amanne sunnun laaluu keennaa mitii, gartee dhiifnee akka warri gariin jedhun jenne. Namni ergamaa tokkotti kafare marattuu kafare jedhama. Fakkeenyaaf, Nabi Muhammaditti amanne, nu ergamtoota isaan duraa hin beeynu yoo jenne, Nabi Muhammadittuun amanne. Nabi Muhammadii kanarraan ergamtoonni isin dura jiraatuun nuu dhufere, isan nu beeysise. Ergamtoota marattuu amanuun dirqama. Laala, tokkotti kafaruun maratti kafaruu akka ta'u. كذبت قوم نوح المرسلين jedhe Rabbi. Tuutti Nabi Nuuh ergamtoota kijibsiifte jedhe. Tuuta Nabi Nuuh ka itti ergame Nuuhime calla. Ergamtoota kijibsiifte maa jedharee? Rabbiin ergamtoonni hundi isaanii tokkochummaa Rabbiitiin waan ergamaniif nam tokko kijibsiise maraa kijibsiise jedhamaaf. Kanatu irraa fudhata. Kanaaf ورسله واليوم الآخر, guyyaa maayyiitti amanaman mallee ka duniyaa duubaan dhufu san waan isa keessatti himame hunda wajjiin isatti amananiit, ammallee isaaf qophaa'u, dalagu waan guyyaa san garteetiniin kanaa baasa ka Rabbitti nama dhiyeessa, ka Rabbiin namarraa jaalatuun. Rabbi nuu haa laaffisu. Kana duubaan والقدر خيره وشره, waan Rabbi azalit dabarse dansaa isaa, gaarii isaatiif hamaa isaallee itti amanu. إلا الذين آمنوا waytedhu, Rabbiin warra amane male jechuun imaanni akkana kanniinitti amanan maraa warra itti amanu Rabbi nu haa taa'isu. Amannee waan kana fudhannee callaa jedhanii cal'isuu miti, duuba dhiisuu miti. وعملوا الصالحات, warra amanee waan dhuga oomsuun dirqama ta'u hundaa gomnaatiin dhuga oomsee, وعملوا qaamaalleen dalage malee, الصالحات dalagaalee dadansaa gaggaarii warra dalage male. Iimaana camala wal biraan hafan kun lamaan. An amanee dhuga oomsee jedhanii yoo dalagaan biraa dhabame, dhuga oomsuun isaa sun sirrii miti jechu. Adoo dhugaan dhuga oomsee waan dhuga oomsan itti dalagare. Rabbi warra itti dalagu nu haa taa'isu. Kanaaf أولا الإيمان, eeganaa hoo العمل, وعملوا الصالحات dhuga oomsanii itti dalagu. Eega ta'ifiitii dhuga oomsanii waan Rabbi dhuga oomsaa jedhe hunda itti dalaganii hoo, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق, eeganaa waan itti amananii dhuga oomsuun isaa waan dirqama ta'u ka dhuga oomsanii itti dalagan san itti nama yaamu. Ifiitiyyaa gartee eega qajeelee eega amane maaltu naan gaheen naman baasu. وتواصوا بالحق jedhe Rabbiin, warra haqa walii dhaame male, waan gartee shari'aan haqa jetteen macruufatti wal ajajan, munkararraa wal dhoowwan, kana malee jedhe Rabbiin جل وعلا. Sanillee warra obboleeyyan ifii yaamu ka haqa dhaamuuf Rabbiin nu haa taayisu. Yaa jaran, yaa Rabbi nu taayis. وتواصوا بالحق, amante, dalagaa dansaallee hagumnaatiin dalayte, namallee yaamte. Namni kun garteetiin aadaa irratti uumame, aadaa irra jiru qaba namuu ka biyyi martuu fidamtuuni. Aadaan tun yoo faallaa shari'aa taate ati irraa dhoowwite, rakkoon si tuqa, rakkoo sirraan gaya. Wayti inni rakkoo sirraan gaye sanillee karaa Rabbii irratti wanni kun jettee obsuu qabda. وتواصوا بالصبر jedhe Rabbiin جل وعلا, warra gartee obsa walii dhaame ka obse male. Nama dacwaa itti goota, aadaa tana dhiisin toltu, aboo aadaan dhiisu an aduwwina taate, aadaa yoo an dhiise siin jedha bar, afaan callaa irrattuu sirraan dhaabatu ka harki isaa si dhaqqabu jira, in obsita wayta san illee jedhe. Yoo ammoo obsuu dhabdee garteetiin isa dhaanut dabarte hoo, sharciin Rabbii isin jedduutti lafa buute, namuu nasbee ifiitii gadoo bahuu haaloo bahuutti seenee jedhama jechu. Akka Caliyyi ibnu Abi Xaalib رضي الله تعالى عنه nama kaafiraa tokko gorra'uuf gadi buuse jedhan. Wayta inni gabbuusee lafaan dha'e, namichi kaafiraa itti tufe Aliyyitti, dhiisee irraa ka'ee jedhan. Aliyyi hin gorraane, dhiisee biraa ka'e. Maaliif biraa kaate jennaan, adoo awwala akka gabbuuse saniin gorra'e, Rabbiif waan inni aduwwii Islaamaa taheef, aduwwii Rabbii taheef gorra'e jedhama. Amma ammoo nat tufe, tuftoo inni nat tufe san gadoo ba'uuf nama gorra'e tahe geri, kanaaf dhiisee jedheedha رضي الله تعالى عنه. Nasbee teen akkasi qabuu dandeenna, lubbuu teenna haaloo bahuu fi Rabbii haaloo bahuu akkasi addaan baasuu dandeenna. Rabbi nu haa dandeessisu. Dubbiin jajjabaa, obboleeyyan. Kanaafuu warri nagaya bahu warra amane ka dhuga oomse, waan dhuga oomsuun dirqama ta'e hunda, ka waan dhuga oomsan itti dalage haga Rabbi isa dandeesse. Ifi amane itti dalage maaltu naan gahe jedhee ka taa'uu miti, ka itti yaame. Nama yoo yaamte gartee namni rakkinna sirraan gaya, ka obse ammallee rakkinna san irratti warri khasaaraan hongoon isaan hin dhaqqabne warra kanaa jedheet. Rabbiin suuraa gabaabduu tana keessatti waan barbaachisu hundaa lafa kaa'e. Imaamu Shaaficiin رحمه الله adoo Rabbiin gartee suuraa tana malee waan biraa buusuu dhabe ingeetti tunuu jedhe bar. Culamaa'iin akkaan garteetiin ka beekumsa Qur'aanaa Rabbi kenneef bitaa mirgatti suuraa tana addaan baasanii adoo fassaranii, wanni namaa barbaachisu cufti as keessatti argamaa jedhan. Kanaaf Rabbi nu haa fahamsiisu, khayrii Rabbi nu haa kennu. Darsiif haganumatti geeffanna yoo Rabbi fedhe. Waan gabaabduutu garteetiniin kaayoo ka nama fayyaddu taate bu'aa qabaa. Rabbi warra fayyadamuun nu haa taasisu. Warra amanee amala saaliha dalagee, amalli namaa saalih jedhamuuf al-ikhlaas, Rabbiif dalagu, wal mutaabacaa, akka nabiyyiin dhufaniin dalagu alayhi salaatu wassalaam kana jedhan. Rabbi warra qulqulleessu nu haa taasisu. Nabii keenya hordofuullee Rabbi nu haa laaffisu, Rabbi nu haa laaffisu. Kanaaf garteetiniin gama da'awaatiin kan aggeeffanna yoo Rabbi jedhe. Obboleeyyan keenya ka garteetiniin ka bakka fagoo irraa deemanii nu laaluuf dhufanillee, jazaakumullahu khayran wa ahsana ilaykum. Hagasuma isiniin jechuu dandeenna malee ka galata isinii deebisu Rabbi. Homaa isinii godhuu hin dandeenyu. Jannataan Rabbiin galata isinii haa galchu. Fiixaa teessan ta diinaadhaa godhuudhaan, umrii keessan ka garteetiin diinaa irratti dhumu godhuudhaan Rabbi galata isinii haa galchu. Namni gartee akka saabunaan wayita wayaan dhiqan itti dhumu, umriin isaa akkasitti yoo diinaa irratti dhume, wanni barbaachisu san. Umrii keessan ka akkasii Rabbi isinii haa taasisu. Boleeyyan keenya kuni garteetiniin ka warri amma as hin jirrellee lafa fagoo irraa dhufaniit nu laaluudhaaf. Bakkeen tun, magaalaan nu jirru, akkuma beektan gartee Nageellee Booranaa jedhamti. Lafa gammoojjii, lafa oowitu ka keessatti qaraanullee kanuma kuno kanu duubaa kanan gartaniimi ka magaazina fakkaatu kana. Rabbiin magaazina keessa qaraati, keessa salaati jedhee nurratti hin didu, garuu kana biyyii fa'a gana fa'a iyyuu hin ga'u alayhi salaatu wassalaam. Ariish waaba yookaan garteetiin daasii wahii muka ijaaraniit damee mukaa irra naqanii haga wayta roobni roobu dhimpisu kana biyyii akkas jedhan. Fidaahu abii wa ummi alayhi salaatu wassalaam. Nu amma garteetiniin kenna qorqoorroodhaayyuu maal himan, masidoota ammaatiin waliin fakkaatu, xiqqo biraa hafe yoo taate malee. Alhamdulillahi, ka Rabbiin kanaa nuu godhe kana dhufanii nu laalanii, nu wajjiin keessa salaatanii, oowwa isaa arganii jedhanii. Kanaafuu ummanni kun qabatamaan nu bira dhufe kunoo lafa fagoo irraa, Shaashamanne irraa deemanii hedduun isaanii dhufanii, khayrii Rabbi isaanii haa kennu. Waan nu keessa jirru, masjida kanallee akkatti oowwu arganiitiin jiranii, qaraatiilleen asuma, salaannilleen isuma keessa, bultiilleen hirribnillee achuma keessa. Ka ilmi namaa kun gartee nama gurguddaa fi ijoolleen xixiqqoon fincaan faa irraa argamu halkan ka akkanaallee ka keessa jirtu. Mee wanni akkanaa walii qabamti. Haala garteetiin ka masidoonni hedduun ka caalamaa darajaa hagamirra ardha jiruun kun yoo akkana jiraate, Rabbi maal namaan jedha? Obboleeyyan, Rabbi isinii haa laaffisuu. Waan obboleeyyan keenna, jamaa'aan keenna kun ifaajanii achirraa deemanii dhufanii asitti arganii isinillee argisiisuuf yaalii godhaa jiran kana dhageettanii argitanii, akka harka khayrii diriirsitanii gaaddifni keessatti qaraanulleen, masjidni salaataallee bakka tanatti kulliin akka nu ijaaramu kana isin gaafanna, kana isinii dabarsina. Jazaakumullahu khayran wa ahsana ilaykum. Yaquulu ibnu aadama maalii maalii, ilmi aadam duniyaa tiyya, duniyaa tiyya, duniyaa tiyya jedha jedhan. Wahal laka min maalika, si duniyaa teetirraa sii tahe, ilma aadam, illaa maa akalta fa afnayta, waan nyaattee fixxe male santu kee jedhama. Aw labista fa ablayta, waan uffattee butuchite ka dirra keetirratti dhume malee ka biraa keeti. Aw tasaddaqta fa amdayta, waan sadaqattee haga jirtu if dura gara aakhiraa dabarsite malee kuun keetii miti. Nama sirraa hafe, ka sin jaalanne, ilma kee kan salaanne faatu ofirraa lafaa guurataa bar. Kanaafuu ka kee jedhamu ka achi dabarsite ka dabarsitu kanatti yaadda'i. Masjida Rabbiitiin gaaddisa gartee diinaan Rabbii jalatti qara'amuun ijaarii yoo Rabbi jedhe. Ka bakka maraa jirtu, gosa feete haa taatu, ka muslima taate, ka Rabbitti amante, Rabbi sii haa laaffisu. Kana si dhaqqabsiifna insha Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.